ዋው ዛሬ ደግሞ ሰርግ ነው። ይቅርታ ነው ወስ ምንድን ነው? ፍጹምና አሰን ካባ ለበሳችሁ እንዴ? ዛሬ ደግሞ ወይ በይቅርታ ነው ታማራላችሁ። ድምቅ ሽብርቅ ያላችሁ ነው እንግዲህ ደስ ትላላችሁ። አንዳንዴ በይቅርታ ልብ ይኖራላችሁ። ጥሩ ነው። ይቅርታ ፍለጴ ጎዳችሁም ጥሩ ማሊፍ ጅናን ilmi namaa tokko hin tasaasata namni hin tasaasanne hin jiru addunyaa kanarratti jechuudha. Hinuma dogongora sana bareemmoo ifatama nama gaafachuun guddaadha jechuudha. Bareeda namatti toltu ijaarraa hafaasin hin jennerra qashtoota keenya dimmaaqii keenya baga nagaan uftan نورا أركفوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشياء أركفوني أكم جرتني أمتك علي أمتك أشتي إندين ناتشو سلام ناتشو اللاتشو إنديت قوياتشو متهنا لنجدي سي السي زارينو سرقاتشي زارينو إنديت ثابرالاتشو نتنو ملاتشو دميو مني مسلالو نت ሁለት ቅንዶች ምን ይመስላሉ ብታዩ? እኔ እኮ ዛሬ ሰርግ ቀን ነው መሰለኝ። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምድሬ ነው። እንዴት ይባታችሁ ነው ማመሩት። ከአይን ያውጣችሁ። ደስ ትላላችሁ፣ ታመራላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምድሬ ነው። አይዛችሁ በስ እኔ ሰርግ የሸተተ ነው እንጂ ከናፍዩ ማለማፍዩ በገነጋ ለፍተን ስንንጀና ደስ ትላላችሁ። ታመራላችሁ። ሂኒ በሬዱ ጀራ ሀፋ ስንንጀና ፍጹሜ አሰኔጋ አካባቢ ከምን ረባሾች ጀርኩን ለማን ጀቹ ጀርኩን ለማኔጋ bakka dhaqanitti xinnoo girgirii dhuumu deebaniimmoo bakkuma duriitti deebi'uu takka jedhanis immoo girgirrii kaasuu deebaniimmoo nagaa buusu burukeen amma waan kutatee fakkaata. Kana booda gadaba qabdu gadabni sinitti haa ta'u maalumaafuu girgirrii kana keessa gooddanyaadha. Akkuma gooddanyaatti likkii darajaa qabdu nu jidduu hin seentani. Kana booda wanta jedhee buubuun waan qurxuxxettu gaa lafa keenyaan egaa dhaabatanii of ilaalan fakkaatu. Amma egaa akkuma argitan kaabbaa taa'anii jiru Haayimeef Burukeen jechuudha. Kan dassaalaችሁ dhiifatama namaa gochuunis waanuma jiru, balleessanii dhiifatama nama gaafachuunis waanuma jirudha. Namni hin dogongora ilmi namaa rabbi miti ilma namaa wanta ta'eef ilmi namaa hin dogongora isaarraas hin deebi'aa jechuudha. Asan dogongorteetta sirriitti akkuma kaleessa si argee ture gizee naatiin hibyootama gaafadhu jedhee si wajjin iyyuu sana si argeen ture. Maal godha isinitti fakkaata? Argitanii jirtu garuu maal isinitti himu? Viidiyoo dhiifatama gaafachuu dhaqeetti duubarraan harka isaa akkas godha. Asan dhugaa isaa fi qalbii isaa walii hin beekamu dhugaa dubbachuuf wallaahi. Asan reema isaatii jechuudha. Namni asii aaree inni nama danfaa inni immoo kolfaan waan hundaa fixaa jechuudha. Asii aaree namni isatti iyyee isa arrabsisa maal jedhu inni immoo kolfaa waan hundaa jechuudha. Kanaaf dhugaa sanii fi qalbii isaa walii hin beekamu yeroo hundaa kana dhugaa rabbi. Aarame sukkaara kiiloo nama gashe kolfoo bishiqiitiin sukkaara kiiloo nama gashe asaa dhugaa dubbachuuf. Argitanii jirtu arraba kana hundaa namoonni gariin xuruu goote jedhu, namoonni gariin immoo sirrii miti jedhu warri karaan duraa tokkummaa Haayimeef tokkummaa Burukee barbaadanii jechuudha. Achirratti argitanii jirtu bishiqiitii malee guyyaa tokko balleesseera isaa dhugaa jettanii hin jenne humnaatiin amma kaleessa naatiin giddiitiin dhiifatama gaafadhu jedha. Ammallee kaleessuma gizee naatii walitti araarsanallee waan inni dubbate dhageessanii jirtu. Asan qalbii isaatii jedhe naatiin illee dhugaa rabbi boodarra garuu walii dhiifatama waliif godhaniiru.
dhiifatama walii gochuu rabbuma jaallata. Asanis balleessaa kee bartee dhiifatama gaafachuun kee nama deeggartoota keessaa namni 10 balleessiteetta yoo siin jedhanii dhaabachuu qabdaa kan inni jedhee jechuudha naatiin achirratti dhuguma isaati. Kan nama hunda kana sitti murteesse miti namni 10 yoo siin jedhe dhaabadhu maaliif naan jedhe namni kun jedhiiti dhaabadhu laalii. Kanaafuu akka goddanyaa kee jiniin addaan baatanii wal loltanii walitti korrooftan hin barbaadu. Akka walitti xiirbotan hin barbaadu jedhee walitti araarse har'ammoo kunoo gaahimee fi puuphuunii suufii uffatanii jiru jechuudha. Siniif mala dhugaa rabbi suufii miti. Kana caalu warqii otoo sinitti uffisaniyyuu siniif mala jechuudha. Maaliif innaan Futsumee yoo ta'es haimee waa burukeetu darajaa kanarraan geessisee asanii fi puuphuun immoo durumayyuu wal faana jiru. Akkasuma barataniyyuu qabanii jechuudha. Waliin baratanis waliin guddatanis isaan akka baabii tokkodha. Futsumee iyyeenya argine malee innis faanumarra jiraachuu mala. Kanaafuu waliin guddanne jedhu mitiire. Kanaafi gadaba godhadhaa goddanyitii keessanillee akkuma jiru jara lamaan ija tokkoon gara tokkotti namni wal loliin hin nafu. Eeleefu gomjiinuu walitti buuti gizee jechuudha. Namni wal loluu jechuu miti namni unuma wal lola. Garuu gizee burukeef haimee wal lolanii daangaa lamaan jidduu miizanaa taatan das namatti jedha. Maaliif jennaan garii tokko gara burukee dhaabattanii haimeetti kumbulloo darbachuu dhakaa darbachuu otoo hin ta'in. Garii immoo gara haimee dhaabattanii burukeetti dhakaa darbachuu otoo hin ta'in. Kanaafiyyuu jara lamaan jidduu gortanii gara haimees gara burukees rakkina jaraa dhaabattanii balleessaan bakka jirutti itti cabsaa itti maamalee as dhaabattee hujjuu jabaadhuu xuruu gootee asillee sirriirra jirtaa jechuu miti. Jara lamaanuu dhaabachiisuu qabduu jechuudha. Sirriirra hin jirtanii dhiisaa kun siniin malu. Aarsaa kaffaltanii jaalala asiin geessan har'a bu'aa bayii aarsaa kaffalaniiru takka addaan baanatoo jedhanii otoo araaramanii addaan baanatoo jedhanii otoo araaramanii har'a asiin gaanii jaalala kana dhugaa dubbachuuf burukeef haimeen. Waan aarsaatti kaffalan kan ammoo qallaaliitti addaan baatu burukeedha. Dhugaa rabbii asan nan jaaladhan. Baay'ee tokkotti gadde garuu baay'ee tokkotti. Asan egaa akkuma argitan isinitti mirarran deebi'u qaldii isaaf dhugaa isaatu hin beekamu. Maalumaaf amma kaabaa itti uffistanii jirtu araaramanii jiru. Kaleessa araarsee ranaatiin Futsumeenis daangaa godhadhu. Asanis har'aan qabdanii daangaa qabadhaa isiniin jenna. Hundumaafiyyuu nagaa isinii haa buusu dhugaa rabbii baay'ee namatti toltu. Namni walitti hin buune hin jiru walumatti bu'ama. Kanaafiyyuu akka kanaan nageenya buustanii itti fufuun keessan bareedaadha. Nagaa buusaa eenyuuf hin barbaachisu. Burukeetees goddanyaa keessan haimeetees goddanyaa kooti jechaa jirtu mitiire. Miizanaawii ta'a bakka balleessaan jirtu dhugaa obboleessa keessan yoo ta'u itti cabsaa himaa. Haimee yoo balleessitees burukeen yoo balleesses malee gara tokko dhaabatanii miizanarra tokkorra dhaabatanii tokkorratti duulooni bu'aa tokko hin qabu. Maalumafiyyuu አይዛቸው እንግዲህ akkuma argitanii እንዳያችሁ ነው ካባ በካባ ሆኖ ለሃይሜና ቡቡ እንኳን ደስ አላችሁ እንላለን። እንግዲህ ሰርግ ነው የሚመስለው ደግሞ እውነቴ ነው የምላችሁ ምሬን ነው። ትችላላችሁ በርቱ ይገባል። ከናፊዩ ጋር አካማ አርጊተንያማ Haimeni bubuni liibii irra turannatti fakkaata. Niitoorkii dhugaa dubbachuun niitoorkiin baay'ee tokko nutti hojjetaa jira internetiin jechuudha. Waan jecha isheen jetteedha dhuguma. Haimeen dubbattee wayin immoo waan hin taane olii gadi fiiskitanii nama na jaallatu warra nu jaallatu wajjiniin walitti nu naqina jidduus hin deemina. Forofaalii keenya uffattanii olii gadi hin fiigina. Jettee jirti waan isheetti dhagahame burukeenis haimeenis galgalakaa akkuma argitanii liibii irratti ani jecha sagalee isaanii dhaggeeffadhe malee sa'aatii sanatti argachuu hin dandeenye sababni isaa internetii bakkaan taa'umsa koo hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu waan baay'ee waan itti dhagahaman jarri lamaanuu himatanii jiru. Caraqaa faamilii jechuun warra ija tokkoon ilaalla malee ekilee miti kan isaan jechaa jiran durumaayyuu jechuudha. Warri gara haimees warri gara burukees yoo jaallatanii waanuma
qabdu wajjiniin jaalladhaa fi warri burukee jaallattanis immoo waan burukeen jaallate jaalladhaa fi warri haymees akkasuma waan haymeen jaallatte jaalladhaa fi ከወደዱ እስከ ምናምኑ እስከ ንፍጡ ምናምኑ ያሉ ነው። ከወደዳችሁ እስከ ምናምናችሁ ውደዱ፣ ከጠላችሁ ደግሞ ጥሉ። ምን አስጨነቃችሁ? ምን ሆናችሁ ነው? ስለዚህ ተው ባካችሁ ያሉ ነው። ተው ባካችሁ ተው። ወደዚህ ወደ ሄዳችሁም ወደዚህ ሄዳችሁም ኩሽታ ምንም አይጠቅም፣ የማንም አይበጅም። ስለዚህ ቆሙ እስኪ አንዳንድ ጊዜ ከናፍዩ ጋር akkuma argatanii aamsa isinitti haammatanii dhiisaa nu fayyadu jedhanii jiru. Hin fayyadu dhiisaa dhaabaa isinillee yoo dandeessan malee yoo dhiistanis immoo dhiisaatti fufaatti fufaa maal abbaa isaati isaan addaan hin bahan isin jettaniif dhiisaniif addaan bahuun soba yaadiinaa isin hin jenneerra kanaan dura isinitti himneerra. Kana fakkaataa wow hini bareedanii ijarraa hafaa isin jenna uummata qaalii. Uummata qashtoota koo baga nagaan dhuftanii babbareeddattu koo qaqqaaluuwwan koo maal jedha reega aniin jedhuun qabu turtii gaarii sinaatam wanta na dhaggeeffataniif galatooma uummata